Si heerumsiistannaan jaarsa dhabe siin jedhee ani heeruman barbaade siin jedhee sii maddee. Afaan kee Eenyu qabadhu. caalte? Asis asis taanaan afaan kee qabadhu. Bakka afaan kee qabadhu. Baay'ee namittiin anatis deema. Ussa afaan kee qabadhu. Doolaara bara. Maal nu godhu jirtaati? Innaa kanaaf iyyuu ani amma doolaara amma sii kenname kanaan ga'u jechuudha. Kanatti nama. Maal jechuudha? Maal jechuun akkamii duuba kanaaf nama heerumsiisu si heerumsiisnu kana. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jira jirtu hordoftoota keenya akkam jirtan? Har'a immoo viidiyoo ajaa'ibaatiin walitti dhufneerra. Viidiyoon kunis maal yoo kayyattan taate kunoo akkuma argitan kana makiinaa keessan jira. Bakka wayiitiin deemu jira osomaa deemaa jiru. Maaliif inni Oromiyaa irratti piraankii addaa tokko hin daline jedheeti yaadni sun naa dhufe. Oromiyaa qofaa miti yaadni kun yoo kanaa milkaa'u ta'e namoota hedduu irratti dalaguu deema. Kanaafuu yaadnis maal yoo kana jettan taate dalagaa bultiitiin si argin jedhaanii hordoftoota keenya achi booda hoo eegaa hojii si argi jedhanii booda eega finnee booda ammoo Maaltu ta'a san maaltu viidiyoo keessa ta'a gartan? san viidiyoo keessatti agartanii amma Oromiyaan mana jirti waan ta'eef Oromiyaa irratti bilbileetiin bakka akkana akkanaa koottuun jedhaanii kanaafuu amma isittiin bilbilaatii hordoftoota keenya nu waliin turaa isin jedha gaa. Aywa Oromiyaa. Waan sin jedhu si dalagaa bultii si arge akkamiin seentaa? Dalagaa bultii Ee eessaati? magaaluma tana keessa Jechuun fagoodha afaan ta'uu danda'a eesin kaa. fagoo mitiiti doolaar 350 jedhan. 350. Ee 350 ergita jaara? Maaliif si bilbilaan waan dhugaan taane? Ayyee bakka nan seena dhuguma seena. Ah ba'uun hin jiru wani egaa baatii sadii. Rakkoon qabu birriin tina dalagaa na argamee na rakkoon qabu nan seena. Maal 350 barboo namni akkasitti argachaa hin jiru kun nama hedduu beeka waan ta'eef saniif na osoo hin deemu jiruu na bilbilanii. Ayyee rakkoon qabu bakka. Bakka dachaas dalagu san hin beektaami? Kalas achitti kootu hin deemna namni nu eegu jiranii. Ayyee bakka. Kan ammoo wanni famu akka? Ee ammuma dhufta ee ammuma dhufta. Ayyee bakka nan dhufaan. Kanaafuu gammachuun kootu gaa. Ayyee. Yalla hayya. Gaafuma annachi keenya ilaallaa. Yalla hayya. Har'a ta durii miti ilaal. Yaadni kun yoo ka mijaa'u ta'e hordoftoota keenya nama hedduu irratti dalagaa. Keessaa warra dhalaa. Waa'ee dalagaa kanatti of duuban deebi'anii hordoftoota keenya egaa inshaallah ni milkaa'ee jedheetiin abdii qaba. Amma immoo yaamaticha tokko jira isa isa yaamna. Kanaafuu nu faana turaa isin jenna egaa hordoftoota keenya. Kun egaa hordoftoota keenya akkuma jennee kunoo yaamanii tokko nu bira jira. شوف المشاهدين يا فارس kanatti gurgurre jennaani nuti immootu isaa wajji walii galee jirra inni ni beeka afaan arabaatiin itti himnee jirra. يا فارس خلاص لما هي تجي الان قد اتصلنا هي في الطريق تمام تمام. لما هي تجي هي ما تفهم عربي سواء تمام. تقول لها اشتغلي عندي مش مشكله مدري ايش تقول لها تمام بدي ليش بالشهر 350 دولار تقول لها هي في الطريق تمام. بتجي الان تدي زلت بعد هي وقعت. اي بعد هي وقعت انت تمكنها. هذا زلت تقول لي والباقي برسل لك بحساب حقك تقول لي. ايوه. تمام. Hordoftoota keenya kun egaa Oromiyaanis dhufaa jirti karaa jirti dhiyaattee jirti kun yoo ka argitan taate kaameraa keessatti kunoo kunoo dhuftee ilaalaa. Mee nutti? Ee kunoo. خلاص. Awwasaala Oromiyaa welcome to bagana gaan dhufte. Bagana ganna iddoo ibsa. Aannan yaa Oromiyaa. Akkamiya. Aywa. Dalagaaf qophii faamre. Dura ilaaluu wayyu? Ilaaluu wayyu? Laa beeke mas maal laaltaree kaas walii gallee jira nuti. Jecha walii galuun ta'ee dhumati dalagaa ilaalanii wanti naachuu wayyadeeti. Laa hin ulfaatu dalagaan. Anni hin beeka isaan nan beeka. Indee ati daladdee mo'atu mana alabaa Laa ulfaatu jecha. jechi namaan beeku namaan Nama beeku. duraan dalagaa ture Nama beekumsaan. yaani duraanis hojii dalagaa turre yaani saahiba kiyya akka ajaa'ibatti rakkoon qabu. Uumaa nama sodaattu miti jechuuf sin jedhe Oromiyaa. Jechuun bar ilaalchi dhiira namni dhalaaf qabuuf dhiiraaf qabu tokko miti bar. Laa basa. Ani si jemmara uffata illee fudhadhee hin dhufne. Haadhi uffata naas si fida hin beekaas hin jedhe argan. Okay, bakka haa ta'u rakkoon qabu. Misheeti dalaguma seenuu qofa malee. Eenyu isa kana moo? Eewwanoo kana ee. Isa bira dalagee. Khabira أيوة. هو ده هي البنت هذه. تمام. تمام. أيوة. كيف كويس؟ كويس. يعني انت عمل حقها تمام كويس. ايوه تمام، لا يهمه. ولا تخاف شيء في تشتغل سواء شغل شغل به عندي. اوكي. Abbaa manaati? Abbaa manaati. Inni abbaa manaati. اني ابا مناد. Abbaa manaa fakkaata. Idan bar. لا ان لو ما كنت ارجع تكوني ما لي نساء الى اماره ميجا بس فكات تمام. Obboleettii tiyya takka duraan bira dalagu ture. Amma isin irraa buunaan inni baatii jaha bira dalagaa turte isin. Isin irraa buunaan inni nadda walii ganama kana. Wanni irraa buutee hoo? Isin moo baatii jaha dalayti gaa baatii jaha guutuu dalayti ammaan tan irraa dhuftee raftee oolu jirti. Dura baatii sadii walii galaniiti itti tolee innaan baatii sadii dabalatte baatii jaha dalayti. Dalagaa rakkoon qabu bar jarruun tintinaa ta'anii. Laa jarri nama gaarii silaa nama gaarii ta'uu baatte baatii jaha bira dalayti obboleettiin tiyya. Akkasiiti kanaafuu akki goonu uno agdii waraqalleetu jira. Waan takka jechuun miidhaan takka illee sirra dhufte. Innis ni mallatteessa, atis ni mallatteessa, anis ni mallatteessa, Nuti ni mallatteessa. Dachaas ni mallatteessa jechuudha. Maaliif akka rakkoon takka sirra hin geenye? Kun waraqaan. Jaara Yemanii garuu Arabiffa moo? Arabiffa. Arabiffa maslaafuu Ingiliffa seete. Kunoo guutuu maal jettira? Republic of Yemen jetti gartaadha. Isamma akkasuma jedha malee jechuun Arabiffa kana amma waan jedhu hin beeknu kaanu. Ati hin beeknu amma waqaan. Ani beeku amma Ingiliffatuu ta'e illee. Amma laal fakkeenyaaf asitti nama tokko farrama. Asitti nama tokko farrama. Firmaa isaa miti amma waan inni jedhuutu baruun bara. Waan inni jedhu bara ati fedhiidhaan hojii kana hojjechuu. Ingiliffaan maaliif hin barreessisin? Ingiliffaan duuba biyyattiin Ingiliffaan baatii sadii waggaa sadii bira dalagu seeta maal isheen ta'e? Arabiffaa fayyadamti biyyattiin. Saniifuu kunoo maal jaa? Afaan biyyaatiin dalayna waan ta'eef. Maqaa jaa almooqaa kunis akkasumatti ismu shaqaala jaa ismu dallaala wa ismu mantiqaa. Mantiqaan isaanii isa mana isaanii mantiqaadha. Kun immoo ibsaan akka gartee nama dallaala tokko itti sifteeti. Kuni maqaa keeti. Yaani dalagaan tun bareedduudha nama biraa dabrurraa ati obboleettitti yoo argatte naa wayii jedhataniiru. Saniifuu waliigaltee kana mallatteessinaa maallaqa keessumun hin takka yoo gartee sirraa xeeratu taate waraqaan nu bira jirti isa biraas ni jirti koppii godhatan innis nuti koppii godhanna nu bira teessi halas tana qismii geessineetuma yoo ati safaataan takka waan jechaan dhufte mana isaanii dheenee ilaalla tanumaan maallaqa kee shaggoonee siif fuuna jechuudha waliigalteen guyyaa takka achi hin dalagu. Bakka isin beektan rakkoon qabu barree. Aaraa hin beeku ani waan hin beeknetti sin naqu bara Oromiyaa nama tuan. Naayiree si nama. Kanaafuu خلاص يا فارس خلاص أنت كمان توقع وهي توقع وأنا أوقع ودشاس كمان يوقع إن شاء الله يكون خير يا خلاص ورمي أوقع يا ست سرت بكنا وقع يا أسرت أسرت إيه سوليرت إيه خلاص فدية وقعت اللي أنت شاس بكما كاكي كانوا أنا سمرت إيه أيوه يا فارس وقع أنت كمان من هنا أنت كمان وقع هنا يلا حبسات اللي والباقي أنا طيب يا فارس أنا جاهز كل شيء ها؟ جاهز كل شيء وورقة وقع وقعنا إن شاء الله يكون ترتاح به إن شاء الله. كم هذا يا فارس؟ 300 دولار والباقي على الحساب. تكة باقي ترسل على طول. ترسل على الحساب. تمام. أيوه تمام. إذا ما رسلت تمام. بكتبك يا ويلك. أنا. جيتون دموسك يلقوا كفلمون مش؟ لا كوني وان كي يكون يعني إنه أك نمني برا نياتور نيو نيا دويو نمني برا دلالة نياتور. أنا جيتون مال أنا في ذات No, أنا نعم أنا قليتي جيتون دلالة نماتو دولار بس دي كفلا يعني مالي. إيه ما أنا شنتي وان بلغ جابت يا. دولار دولار بس دي كان كفل شيء سكون ما دركان سوانش من الفكات. أنت ماما خلاص وقعت ميرميا. ها ملتسي تامي. ملتسي خلاص أما بوده. دتاس. أتليرك أما بوده. Inni abbaa manaa keetiiti. Injii abbaa manaa kan jedhamu ittuma ta'e yoo sarrii kee jedhama abbaa manaa abbaa manaatiif waa'ee dalagaa isaa. Laa abbaa manaa keeti kalas si gurguradheen jedhaan. خلاص Arabaa Faris. jaartii isaati. خلاص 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 تمام Kalas yaa Faris. تمام Waa'ee jaartii waa'ee abbaa manaa naasa Bakka waa'ee Wajji manaa. deemi kalas. Bichaas wajjaa nuti jaana kalas wajjaa deemani. bakka Maal feete jechuudha? Bakka feete bakka fedhe si geessuu danda'a. Amma kun waraqaa irratti mallatteessite kuni waraqaa ni kaayati. Abeen Waraqaa ni kaayati waraqaan ati mallatteessite kuni. Eemin afaan maal waan akkamii haasaa hartaa ta'u? Keefani maal Waan akkamiin? haasaa hartu beekee haasa himee haaloo. خلاص يا فارس هي مرة ثانية زوجتك كمان تمام Min maalet ነው? خلاص خلاص يا Maal jechuudha? Maal jechuun akkamii duuba kanaaf nama heerumsiisu si heerumsiisnu kalas. Si heerumsiiste naan jaarsa dhabe siin jedhee heeruman barbaade siin jedhee sii maddee. Kalas kanaafuu jabaadhu ati amma gara takka dhaquu hin dandeessu. Garuu dhuguma haasaa hartu dhuguma keessanii? Dhuguma keessanii? ايه ايوه يا فارس اذا هي ما ردت توديها قسم تمام قسم ايوه معك ورقة ثانية زا معك yoo ورقة ati jala copy. deemuu didde kana booda mootummaan dhufee manaa si الناس godha. ورقه قبل Mootummaan dhufee mana waan hin beekne maaliif اسيب بس يكون دندس فرمت خلاص. ما لا تستكونو Inde maal jechaa harta ibsaa? كيف ما جت انا كمري Dhuguma kee haasaa dhuguma kee haasaa harta mati. دو ما انا سجلت خلاص Si jama namicha kana beekaan? بيت بري الراجل. يعني بيك خلاص الراجل. Nama birriidha itti torraa waan kana argitee fi naan jemanitti nama. wanni birrii jaalaan jirtu يعني Oromiyaa ما لك جالون جرو الدنيا الراجل. Maallaqni nama namaa ما jaala. لك فلا أعلم أقل Maallaqni شيء nama نشتري namaa صلاة jaala. بس Ana si jaala maallaqni. ايوه لا المالك Eewwa. ايه maalini ati maal nu godhu jirta Maallaqni hojjeta Isti uffisa afaan kee qabadhu. دولار بر maal nu godhu jirta ati Innaa kanaaf iyyuu ani amma doolaara amma sii kenname kanaan ga'u jechuudha. Kanaaf ganaa kan dhufu ka kana daranii argate masii akkanaa tan argatee inni amma akka ta'u dhabe Tamam. maaltu si hafe olii maal sa yaalaa hojii isa bareedaa kana argattee jirtu araba barqa argatte kun Afaan kee cufame ati immoo walitti. maal araba laalteen gartu maashaallah waan inni fakkaatu Itti heerumi ka ofii keetii yoo barbaade. an dhiira malee silaatiin heeruma kaa Ami afaan keessa lamman keessan iyyuu na raawusaa bakka. akkamtu barbaadare olii Uff. خلاص Xixiqqoo isheen qaanuuf ta'an sin gurguraadhe naan jetta. Maali? Ibsa lafa kan si amanetti moo? Maallaqa ara. Na maallaqa yoo ta'e anaan maallaqaan na jijjiirta jechuudha. Si qofaa miti obboleettii maallaqa irratti fiduu danda'e bu'an. Akkuma akka wanni na jettu kana dhugaan seen. amma ibsaa bunni deemuu dandeenya kana booda Amma maa ishee isaan tuqa malee nuti deema bakka deemu deemna. Oromiyaa خلاص deemaa kaa Hayya jala hojii deemaa gaa. Hayya. Waan haasa'artan isitti beekamaana. خلاص امشي بقى خلاص يلا Waan haasa'artan isitti beekamaana maal taatani isin jala deemta خلاص Waa'ee maal ta'e maal maal ta'e kan jala deeman? እንዴ Hayya. ያማችኋል እንዴ? በእናትህ ወደዛ ሂድ ከዚህ ወደ አንተ ደግሞ deema siiti. Oromiyaa bu'i bu'i kalas Bu'i bu'i. wajjin deem Wajji bu'i gaa. kana wajjin bu'u deem Hin bu'u jechaan jira. Hin bu'u yoo barbaade abbaa barbaade itti kennachuu dandeessuun. Oromiyaa amma dubbiin dandeenyutu bu'i wajjin deemi kalas. Hin bu'uun siin jedhe hin Maal bu'u jechuudha na bu'i? buusi na buusi mee abbaa mana buusu ni ilaalaa dargaggeessa abbaa barbaade itti kennachuu dandeessu. Jechaas? Ana garuu birriidhaan Darbi na gad. jijjiirtu ishii. Hey, bu'i garra bu'i gad Hey, bu'i nurra gad Hin bu'u siin jechaan Sin jira. beeku siin jedhe kana booda Ofii kalas. keetti bu'u yoo barbaade. خلاص bu'i deemti Intee deem jala ያማችኋል እንዴ? Oromiyaa. Hin bu'u. Hin Bu'i kalas deemu. Hin bu'u abbaa barbaade. Na wallaali bakka garuu hin bu'u hin deemu namichi Duuba duukaa. akkam gootu? Intee Keef hin deemu. Sammuu keessanis hin dalagaan jiru. Anaan birriidhaan na jijjiirtaatuma ta'eyyuu. Ana obboleessa koo jedhee bakkan sitti siqe bakkan si amanetti moo ibsa. Oromiyaa. Anaan na Yeroo gurgurattaatuma ammaa ta'eyyuu. keessatti amantiin hin jiru. Kalas. boo'icha wanni fidin jirtu bara amma deemu خلاص wajjin deemu walii Deemin jedha ofii keetii yoo barbaade deemuu dandeessa obboleessa walii koo. mallatteessine mi mallatteessine marga jedhame Bakka mallatteessa hin deemu. Mee abbaa dhufee ganna buusuun ilaala. Mee abbuma namicha kana dukkana deemsisu. jaalattee osoo hin ta'in dirqi deemta خلاص انت تسال انت الشرطه اتفقت تسلا. تسال انت عسكري تسلا Dawwali. Dawwala dhufee naa fuudhuuti. Dawwali. ها Dawwali. Islaa faras. Maali? ورقان Waraqaa maal taate? Jiruu barbaadda? Akkana si godha. Xiqqoo ishee anaan dalagan si galchi jetteeti anaan bakkan. Ganaa sitti hafaayyuu gammatu wanni nyaatte. hangam maal hafatee Ana wanna anaan wanna na gargaartiiti birriidhaan anaan gurgurattee deeffachaa jirta ibsa. Oromiyaa dhugaa feetami? Wanni maallaqa naa caalu hin jiru. Ani Innaa ana amma maallaqa siin ana gahu fate asii wal barree. Si gara maallaqa hojii dura wal beekan ammoo maallaqa hojii dura wal bahin. maallaqa si dura wal beekne maallaqa wajjin Qalbii rakkana eessan. Yalla hayya. Oromiyaa bu'i. An bakkan si Oromiyaa. amanetti bakkan si amanetti moo ibsa. Bakkan nama obboleessa kootu obboleessa naa taatee bakkan bakka ibsaati nama akkasiiti. Oromiyaa amantiin maallaqa naan caaluun. لا تبكي يا بنت خلاص امشي مع الرجال ها Hayya. Usi usi nana usi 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 ati munarra. خلاص امشي Usi bakka. امشي مع الرجال Afaan kee Eenyu qabadhu. caalta? Asis asis taanaan afaan kee qabadhu. Bakka afaan kee qabadhu. Baay'ee namittiin anatis deema. Deema siiti ati namittiin. Baay'ee isin jedhe Oromiyaa deemi kalas. Hayya namallee hin ciqqini kalas maallaqa ofii kafale namichi. La maaf nama afaan Namichi keessa maallaqa kafale tamaam. Ikoo itti heerumaa kan yoo barbaadan. Ofii keessa itti heerumaa Kalas kan. si gurguraan deemi yallaa hayya. Na gurgurata. Ana hoolaan asitti bakka dadhaqqiitu hoolaa akka keeti gurguradhu. Ishi خلاص ولي ولي قال لي الورقه ما تيستي جلك بس mallatteessa mallatteessa beesti namuu namitti Waraqaan kanatti tun na laal. heerumsiisu. Yoo ila yoo hidhaa keessa sin naqne tu jedhe Oromiyaa. Na hidhameen ta'a. Kalas maallaqa maallaqa harka gadi hin deebisu abadan anilleen. An deebiftu miti. Sin Kanaaf jedhe yoo ofii keetti duukaa gali gaa. Yaba Ofii deem keetti itti deem. gali. Hayya. جالتي سون تين ورميا جالتي سون تين كرتمتي خاكناتي قلت خاكناتي قلت Mee akkasitti nama nagalchu ni ilaala. خلاص Mee kan- خاكناتي Mee isin dhiiraatiin mee namti kan duukaa Eenyu? galcha. Ay. ماكينان فوني مرزات سكيشن انت جنتي Ee, ماكينان ندمني dhuguma. ديس قويا فيفو جالتي انت مالت مسرك هذه Ee, waan nuti duri jala deema. خاكناتي قلت انت Ammatti waa baqqee namichi. Mee namuma namitti kan duukaa nagalchu ni ilaalaanis. جالتي سون تين قصب من قصب السيوف انه جلا تشيل من قصب تمام اتصل انت عسكري خلي عسكري تجي تمام. راس عسكري Maaf hin dawwaltani maaf hin dawwaltani as kara sanatti afaan hin dandeessu taniiti amma kana siin xiqqoo isheeti sammuumti keessa nan ilaalin ati nan ilaalin ibsa nan ilaalin sitti mee hin jiraati Maali? nan ilaalin bakka. Keef yaani maa? هيا ابزع من Garuu baay'ee nama azzansiistu ishee wallaahi an nama akkasitti isiin seeni. Oromiyaa amma yeroon qabu banna siloo samati. Dalaga birallee hin qaba hayya. Haa. خلاص قبل نروح Garuu ibsa wallaahi wallaahi laazim jechuun an nama akkasii isiin seeni. Amma Kushaane inni kushaan. hojii deema. Hey! Oromiyaa! احنا لا نشتري شيء ولا نبيع شيء، هي اختنا بس احنا نمثل عليها تمثيل. ايوه شكرا يا Akkasii hordoftoota qaban jechaa jiru. Nuti waan ni gurgurus hin jiru, waan ni binnullee hin jiru, isiin obboleettii teenya jechaa jira. Akkasii hordoftoota keenya akkuma piraankicha akkana jedha. Oromiyaa gaa amma qabnee giddi maan qabnee deemsi dachaas. قال خدت لي ما خلاص خدت بويا كنت قال نديبته Ibanne. ما نتي ودي فمسي قلت بيخ مالي خدت Ara wallahi mana nan galchitu. يا أخي مقلب، هذا مقلب عملناه مشاهدينا الكرام، بس كل يوم مزح مزح بس. ايوه مزح. سوينا تمثيل بس ما هي- Akkasii hordoftoota keenya piraankii irra dalayne malee wanni jiru hin jiru jechaa jira. Akkasitti Oromiyaa خلاص انا barbaan dachaas Ah. banna deemi deemi barbaadi yaa hin baddi karaa baddi. يلا يا فارس باي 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 شكرا. Akkasii gaa hordoftoota keenyaaf dachaas ni itti erge hin deebitiif hin deebine hin beekne kunoo dhufay hayi maashaallaa amansiise iyyuu fidaa jira. Kun hordoftoota keenya yoo argitan ta'e aduu waan ta'eef baay'ee mul'atu hordoftoota keenya. Kanaafuu gaa piraankii jennaan inuu araaramtiif hin araaramtu hin beekne. Oromiyaa. خلاص عرفت تشوفني Ibsi isin dabbaruusi. Oromiyaa. Afoo sirraa dalagadde wallaahi. Hin kolfinni wallaahi hin kolfinni nama kofalchiisu ishee. Baay'ee dandeessu baay'ee dandeessu. ايش دي متى متقطعها Si kollof kollof makiinaa kollof. Ees deemtii miti. Ees deemtii miti. Hayya. Wallahi piraankii si godhe wallahi Oromiyaa ta'e. Maallaqa miti wallahi osoo miliyoonni miliyoon miliyoonni gabbu'e abda maallaqa si jijjiiru akkam. Tamaam obboleettii tiyya qaalii. Hayya. Oromiyaa. خلاص دي فما Si. Wallahi piraankiidha wallahi. Hayya. Hayya. ما سو برانك تو كاميرا بنيتنا او خيا سلام وانا تو انا خيا بفنا Sijamar kaameraa eessa ture? Kun olla kaameraan achi makiinaa wanni jala. Bakkuma jala. سوفت باجران كرتو سوفت الرقص كرتو Sooftii osoo hin taane wanni wanta irraa ol kaase waan gubbaa jiratan irraa qabe hajar keerra jirtan. Fakkeessuudhaaf jettanii kaameraa kaa'uu dandeessu maaltu beeka isin. Maa viidiyoo argitu malee viidiyoo na agarta wallahi ladimi waan haasofne naaf dachaas Jalqaba irratti waan haasofne. Qoon isin dabbaroo garuu dhuguma biraan kee akkanaa gaafa namatti daladan. Keef garuu akka biraankitti. Eh? Amma dhugaa na shakkitee dhugaan. Si? Bakka adiifama gaa walii Amantee galatti. wallahi mee Oromiyaa natti. Dammoo si hangulliitii kana ammoo isaa biddan. Si hin bareedu baa. Isa waan Shakkeen ture durumayyuu abbaa manaati gaafa naan jettanii akka waan ta'e ta'e shakkeen ture. Mutai. Indee akkuma abbaa manaatii nan beeka jechuun Waan arrabsitee sareedhaan jettee wusha. Sitti xiqqaataan. Sitti xiqqaataan. Mutai. Keef argiteera piraankii piraankii yeemela. Dachaas gaafa piraankii piraankii jettee piraankii hin taane narra dalagdi beekta. Lakkis hin boorisa. Tu nu bochisiin agarta. Ar hundo laal. Kanatti nama arsitee yeroo hundumaa joggara koo galana gaggeessitee dhiifama naan jette. Bakka Oromiyaa dhiifama gaafa dalagaa piraankii dha kalaas wallahi piraankii bara waan fedhan dalaganiituma dhiifama waliin jedhani hin beektu. Dogoggorani. Beektaa oduu isaa namicha tokko isa gurbaa keenya safara keenyaani. Intala jaallatee fuudhee guyyaa 2 wajjiniin bulee ergi isaan waa midhanne gaafa guyyaa 2ffaa dhiifama biraan kidha. Wallaahi isuma ta'e dhibbeen kun. Erga waan ta'e dhimma keessan baattanii. Oromiyaa walla piraankiidha kuni waan takka wanni yaadame sin jiru. Itti yaadneetuma hono makiinallee kontiraata fuunee makiina. Utuu namichi na duukaa baheeraate sitti nagaan faffalatuuf ture maal jetta? Us. Utuu inni duukaa baheeraate wallahi dhagaan hin faffalatuuf bahe maal jetta? Nan falfalatan ture. Amee na duukaa maa bahu jedhee dhumaan bahe. Kunoo akka kanatti aaree coggaaraan dhukkubaa maal taate? Faaya hordoftoota keenya kun egaa piraankii kiyya kana fakkaata. Wanni isin jechuu barbaadu dhaamsa isinitti dhaammadhu. Chaanaala Oromiyaa. Liinkii as jala jirti. Liinkiin Asumaan as jala subscribe, jirtu. like, share godhaa warroonni amma dura gootanillee galatoomaadha. Aywa. Oromiyaa jajjabeessaadha isiniin jenna. Kanaafuu waan addaatiin isin as dhufaa jirra. Nu hordofuu hin dagatinaa isin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakaatuh.